daa'imni guddina biyyaatiif waldaa kiristaanaatiif wanti garuu daa'imoota bara kana keessa garmalee loluudhaan ijaabamuudhaaf gadhiifame lakkoofsa qabu. Albuuda isaan albuuda waldaa kiristaanaaf albuuda maatiif albuuda kennaa. Warra daa'ima hin qabne ani daa'iman qabu manna ilaallatan jedhin. Nu ilaallata waa'een daa'imoota kana waa'een ijoollota waa'een mucoonni nu ilaallata. Akka waaqayyootti dabarsine ilaalla. Maqaa waaqayyootti na dabarsine kenna. Sangoota kootee kana qilleensi yoo dhufe duumessi akka waaqayyootti dabarsine ilaalla. Maqaa waaqayyootti na dabarsine kenna. Qilleensi yoo dhufe duumessi yoo dhufe rakkoo qabu warri daa'imni keessatti itti fudhatanii dhufu haadhotii wanta ta'eef itti cannaqamina. Amma warri deemuu danda'an dhufanii dhaban. Warri kaan immoo warra harkatti baatan baadhaa butta. Warra harkatti baatan baadhaa butta. Sabni kun kadhadhaa fi daa'imoota waa'ee daa'imoota warra akka tasaa ijoollee keessa isin dhumne amantii qabaatan innaan isin gargaara waan yoo amantii qabaatan isin gargaara. Warri kaan immoo suuta qabataa jalaa geessisan. Akkuma waaqayyo eebba daa'ima gara biyya lafaa kanaatti ergee hafuura amantii xiyyeeffannoodhaan gara daa'imootaatti gadi ka'eera. Ani waanan sodaadhu warra dubbii hin beekne warra qulqulluu garaan isaanii dhugaa ta'e kana hamaan kan keessa hin jirre wanti murteeffata gadhiifame jiru kana otoo nama kadhannu waaqayyo sansalaatatti na jennurraa jedhe. Barri kun bara itti garmalee daa'imoonni miidhamuudhaaf seexannee ajajatti baasee waaqayyo garuu mallattootti godhee gadhiisa. Waaqayyo garuu mallattootti godhee gadhiisa. Kadhadhaa keessumaa warri duudhaa baatan addana jirtan kadhadhaa. Sabni kunis fedhidhaa kadhadhaa. Meen kadhannaa. Miidhaan daa'imoonni kun baay'atan. Ijoollee keessa akkana keetti ilaalaa. Namni amantii qabu wajjin kadhata. Yeroo muraasa booddee hafuura daa'imoota baay'ee nama harkaa funaanatu dhufa naan jedhe. Kadhachuuf garuu mucaa ta'u. Gidduu hundana. Hafuuratti gadhiifamaa jiru irraan cabsaa. Sabni koo garaansaa akka madaa'u hin taa'u. Waaqayyo tokkoon bara qilleensa hamaa irraa taanaan jedhe. Daa'imoota kadhatu waan inni qaqquu biyya kanarraa addunyaa kanarra daa'imoota baay'ata jiru. Sinaddaa daa'imoota kana kana wajjin. Wanti kun simbooliidhaan qaana taa'e. Namoonni deemu akka ciciinsi bakka ni geessan. Wanti abbootiin waa'ee mi'aa ijoollee. Waaqayyo kadhadhaa. Kadhadhaa waaqayyo. Kadhadhaa waaqayyo. Kadhadhaa waaqayyo. Qilleensa keessa hir'atee, duumessa keessa hir'atee, hafuura mallatteessaa, hafuura laatteessaa, daa'ima nama harkatti kan gadhaabsiisu, namni akka mana gosootanii nyaanne kan godhu, yoo ta'es qorichisaa akka dhugu kan godhu, ogeessa fayyaa wal'aanuu akka dadhabuuf, akka tajaajiluu dadhabuuf, wanti ajaa'ibatti garuu qabatan, namni bakkee bakkee mana yaanaa ta'e, beekotaatu akka jedhuuf, shirbanni akka guddaabas, beekaa baay'ee nu jalaa fidee, mallatteemaa baay'ee nu jalaa fidee, amma boccuu irraa kan beekan, amma boccuu irraa irratti ajandaabas, waaqayyoo siin kadhadhaa, waaqayyoo siin kadhadhaa, mul'ata waldaa kanaaf laattu, mana baay'eedhaaf dhaloota biyya kanaaf utubaa taatee dhaabatteetta. Amma soo ajaa'ibaa kanaaf mul'ata waldaa kanaaf laatteedha.
Sekarang sama kenapa jiwa kayu? Yang benar kenapa itu sekarang lo? Jenis mati mati itu kenapa hadal lo? Hadal berlawan kayu. Hadal berlawan kayu. Hadal berlawan kayu. Mimaiki, akan tunggu tempat mimaiki kita. Akan tunggu berarti nak terlekat hati. Sabi mo siya si Kabang kanan ako. At kakanya, garawa kayo tol kami, kanan na maligay mo, ka na. Wa kayo dumadanda. Hindi yung dumadanda. Minsan ko niya sa iyan pag isa na just ba? Dahil nota ka natin tinabanle, mahinuma ka ng dawa kayo. Wa kayo kung kanahama, nota ka ng rakajam. Bali ka man, nota ka ng rakajam kawan. Nagapin lupan na daw, bali ararawa kayo ang natimanam. Haman ko pinanota ka ng kanidadam. Juga na manabarunar kawa kayo, itatiapag. Maka Yesus Kristus dibarbar kawa kayo, itatiapag. Doa na basira. Siyempre na basira. Ito matakap ka na sa dyan na basira. Dapat na siya na dyan na basira. Nakita ka na kasi ilkihaman na nota ka ng rahanan siya. Matawag yung pinanancho. At Yesu na panleso na kilisanan ni kanel kami. Nandiyan na kanon dito, karabi ka ng karabi kami kanon dito. Huwag niya hura nyo kanarayan kami. Kailangan na tayo kanino. Kilisan na tayo kanino. Ano ka naman nakita ka na kasi nandiyan na nakanan siya yato. Hantok magka-Yesus ini. Hantok magka-Yesus ini. Bago ka naman hantok siya. Ilabayor kasar kiwa kayo na fadina humna sa atin. Wa kayo si Moses urado fadina. Masih dami barmay na batikat na barurado fadina. Wasila to dyan barmay na batikat na barurado fadina. Nagagade, epagade, sayagade, infiragade, anilungagade, misrator ke to kusari o magade rugera. Hallelujah. Ilang kayo dinasan kagis, wala kayo tinirasan kagis. Lara Shite Kemen Torabos, Lara Baba Shina Rora Baba Mayabos. Magawa kayo ang prophet na kanagulong panera. Kagana ka na siya, kagana ka kanilibre. Iwa kanilibre. Iwa kayo, kagana ka na kanilibre. Sema siya, kagana ka na. Sema siya, sabihin ka na. Sema siya, kagana ka na. No sei pagos. Lara baseni hito grabo. Lara dikenem sino rabo. Hallelujah. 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 Sakit Yesus kena. Nakarena. Yesus kena. Inoy kena. Yesus kena. Bibirena. Yesus kena. Magkano ka na di ko kena. Magkano ka na di ko. Kena pada.
Sintatore no kapagana giyakara sabar piyadera. Amante mayote kuti sanada yaste. Kutajera marpaya no bundare. Amaya de batubata de jera. Amura de gata de jera. Amura de usata de jera. Manani yesu kata asenda iyo de itajekshika. Hallelujah. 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 Kami panuwali na sana magagaga sa chest kama. A chest kama. Namondi ba yung mga karakajin mga chest kama? Hana tingnan tayo natin natin ba na? Hindi ka na kasi na ulit yung papamagpo niya ng kama. Ispira niya ng kama. Mga paano kumana ng kama. Mga pahilangan ang mula-mula ng pinira. Mga kami namin dati mera. Hallelujah. Hallelujah. Beginin jangan bersoal. Namun ada apa tangkus tangannya akan kita kepada Raja Kamena. Dia kata saya. Dia kata saya. Ini semua orang aja. Mana kau aja. Mana kau aja. Kita jangan ada pada. Jangan ada ada pada. Sebagai saya ada pada. Iya saudara. Mana kau? Mana kau? Tiga era. Ada satu era. Jangan serba ada satu era. Ada tiga serang dari, punya serang dari, punya tawa kayu ada serang dari. Anak kasih negara baduga ni, separah baduga ni, pembinaan baduga ni. Ini ceramah yuk. Yesus Kristus, kita bersama dengan Waaqayyo ulfaatu. Daa'immoota nuyi kadhannuuf kanaafi waan namni qaqqabee mana yaalaan ga'ate miti. Mallattoo daa'immoota kanatti dhufu qabeen laaffatteessaa hin dadhabsiisa. Yeroo maqabu garmalee afur kutee garmalee dadhabsiisa harka namaa keessa namni fudhatee mana qorichaatti ta'u abbaa tolutu ga'a. Baay'een isaanii lubbuudhaan akka darbaniif seexanni murtii hamaa gaditti murteessee gadhiise. Waaqayyo guyyoota muraasa fuuldura akkasiin daa'ima baay'ee barri kun harka namootaa akka qaana. Namni baay'een boo'icha daa'immanii akka bu'u labsi gadhiifametu jira. Garuudhaan jedha Waaqayyo sabicha wajjin na kadhadhu. Ani murtii gadhiifame gidduun gala. Murtii gadhiifame gidduun dhaabadha. Daa'ima koof nan dubbadhaa jedhe gooftaan. Namoota guutamaa kanatu garuu akka saffata Waaqayyo tokkorree dhufuufee beekuu gubbaa gidduu galuu akka kanatti saffata wayii kan fakkaatu samii irra hiita. Mallattoo dhalbaati saffati sanaa dhufee lafa kanarratti. Mallattoon guddinaa Waaqayyo akkasumaan kennu. Tina tattala baatee mallattoo hafuura hamaa kana gidduu galuu kun mul'isa. Warra sabbootitti mallattoo godheera jedhe Waaqayyo. Yamana katua sabia sikama ambayo amma kasi atu Waaqayyo gidduu sii galeera. Warra mana tafa gidduu sii galeera. Akera didii ati gideera Waaqayyo inaata. Inabroo. Waaqayyo galateeffadha. ጀምሩ የማትለውጥ የማትቀይር ወረት የሌለብህ አንተ ነው ያየሁት ከመፈጠሬ ከመታሰቤ ጀምሮ የማትለውጥ የማትቀየር ወረት የሌለብህ አንተ ነው ያየሁት እውነተኛ
ወዳጅ እውነተኛ አፍቃሪ እውነተኛ አፍቃሪ የኔስ ወዳጅ አንተው ነህ ጊዜ የማይለውጥ እውነተኛ እውነተኛ ወዳጅ እውነተኛ አፍቃሪ እውነተኛ አፍቃሪ የኔስ ወዳጅ አንተው ነህ ጊዜ የማይለውጥ ለካ ሁሉም ነገር ያልፋል ለካስ አለው መጨረሻ ለካስ እኔስ አለኝ ወዳጅ ለካስ የክፉ ቀን መሸሻ ለካስ ለካስ አቤት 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 ለካስ መጨረሻ ለካስ እኔስ አለኝ ወዳጅ ለካስ በክፉ ቀን መሸሻ ለካስ ለካስ ሁሉም ነገር ያልፋል ለካስ አለው መጨረሻ ለካስ እኔስ አለኝ ወዳጄ ለካስ በክፉ ቀን መሸሻ